qabda. Hangaan qabu waan beekuun koflaati lakkaa'ime. Ilkee gubbaa malee tajalaa rabbi sitti hin beeku laal. Waan qabu komaandar rijimaa mooyyattiin tumadda. Nuti nama ilkee guutuu qabu koshoroo nyaachuu danda'u qofa barbaanna. Yaa poolisoo kiyya koshoroo nyaachuuf jecha nan kuffisin mooyyee fudhadheetiin if jalaan deemee tumadhee nyaadha. Naati dubbiin taane naasawini. Mooyyeen deemta moo qawween deemta. Hawwataa hidhaguuf biyyaa nu bara. Biyyaaf qabsaa'u yaana. Darsa bal'aa gorsa. Abbaa dukkaanaa qorichaan tuutaa ni qabda. Niin qaba. Osoo nyaatin immoo eega nyaatee boodaan summii kennaaf. Inni hantuuta dhalaati. Kadhalaati. Kadhalaa yoo ta'e summii kana libbisti irra dibdaafi. Ati bashoo takka maaliif hin guddifanne? An bashoo biyya teenyaa tana hin fedhu. Bashoo faranjii yoo taate malee. Bashoon biyya teenyaa daddabiidha. Hantuuta kiyyaa fi kaan addaan hin beektu. Ati waan hin fincaanuun na dhorku deemtanuma ajaa'iba qaba. Ta'u. Bwala atin taama taalle shaallaw. Seeni Abdullee. Muummee sareen teessan numa iyyaala. Siitu irra iyyaalaa'u. Sareen teenya afaan Amaariffaa malee afaan Oromiffaa hin beektu. Akkamitti bira dabartee as dhufti. Wayaana Abdullee namni hin beekne sin madaalin jala. Waan hin ta'e ati hin beektu.